Darsii keenya darsii kitaabu tawxiid kutaa 10ffaa insha Allahu ta'aalaa jalqabna jechuun. Kanaaf baarakallahu fiikum, namuutu akka qoodarraa fudhatu waliifis dabarsa, baarakallahu fiikum. Aya kutaa 10ffaa, baabu maa ja'a min at-taghliidhi fi man abada Allaha cinda qabri rajulin saalihin fakayfa idha abadahu. Baaba kana keessatti baaba nuu dhufe, baabu maa ja'a, baaba waan nuu dhufeeti, min at-taghliidhi, jabeessuu keessatti, ay fi taghliidhi jechuu, jabeessuu keessatti baaba nuu dhufeeti, fi man abada Allaha, nama Rabbi gabbare keessatti, nama Rabbi gabbare keessatti baaba jabeessuuti itti dubbannaa je, cinda qabri, bakka qabrii, rajulin saalihin, gurbaa toltuu hojjataa ture, bakka qabrii gurbaa toltuu hojjate biratti nama Rabbi gabbare keessatti jabeessuu baabatti nuu dhufe itti dubbannaa je. Nama qabrii gaarii, gurbaa gaarii saaliha addunyaa irratti ibaadaa godhaa ture, akkasumatti illee nama gaarii ture, qabrii isaa biratti Rabbi gabbaruun haraami jechuu jabeessuu keessatti baaba nuu dhufe. Fakayfa idhaa abadahu, mee akkam tahaa je, idhaa abadahu, hoggaaniif isa gabbare. Haya, bakka sanitti dhaqee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoonii fi gabbare shirkii guddoodha. Haya, mee namichi sun yoonii fi gurbuma sanuu gabbare yoo qabrii sanitti, fakayfa, mee akkamitti ta'a, idhaa abadahu, mee akkam taha hoggaanii fi gabbare? Baaba kana keessatti baaba waan nu dhufe keessatti itti dubbannaa je. Haya, fi saxiixi, hadiisa Bukaarii keessatti, ana Aishata, Aisharraa odeeffamee, Rabbiin dalagaa gaarii isirraa haa jaalatu, anna Ummu Salamata, Ummu Salamaan, Rabbiin dalagaa gaarii isirraa haa jaalatu, dhakarat, ni dubbatte, lirasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam dubbatte jechuu takka, ergamaa Rabbiitiifi sallallahu alaihi wasallam himte, kaniisatan, beeta kiristaana tokko jechuu, ra'athaa, ka isiin agarte, biardil Habasha, dachii Habashaa keessatti ka isiin agarte kana ergamaa Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam Ummu Salamaan himteefi jechuu. Gaafa godaantu jechuu, gaafa godaantu Ummu Salamaan radiyallahu anhaa hoggaanii fi achi dheeyxuu, gaafa godaantu san ardii lafa Habashaa irratti hoggaanii fi beeta kiristaana agartee kanarraahi ergamaa Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam himteef jechuu. Duba Habashaa jechi jaamu kun, Habashaan waan tokko ka walitti laaqame jechuu. Lugatti waan tokko Habshi irraa dhufe. Habshi agartee, Habasha jechuun ka gosa adda addaatirraa walitti dhufe, agartee walitti laaqame jechuu. Darchiin teenya Habashaan amma gaa kalarri keenya ka addaatii bar. Jarri kaan gurraacha, kaan diimaa, kaan adiidha. Ta Itoophiyaa immoo walitti laaqamaadha. Duba kanarraa hiikmaatiif sallallahu alaihi wasallam. 10 gawatti Quraana qaraama kana booddee daawwaatti mama wanticharra. Maayikii cufadhaa, baarakallahu fiikum. Duba wamaa fiihaa, waan isa keessa jirus, mina suwari, footoorraa takkaa fakkirraa ni himteefi jechuu. Footoo beeta kiristaana san keessa jiru sanirraa himteefi jechuu ergamaa Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam. Gaa akkuma beekamutti beeta kiristaana guutumaa guututti maaltu jira? Footoolee adda addaati keessa jira jechuu. Akkasumatti illee waan adda addaa, taabota, waa hedduu keessa jira. Kanarraa ergamaa Rabbiitiif odeessite, himteef. Faqaala, je'een ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ulaa'ika, jarri sun je ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, idhaa maata, hoggaanii fi du'e, fiihim, isaan keessatti hoggaanii fi du'e, arrajulu saalihu, gurbaan gaariin yoonii fi isaan keessa du'u, yoonii fi du'e. Maal jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Aw takka ammoo shakkii raawiiti. Aw alcabdu saalihu, gabricha gaarii hoggaanii fi isaan keessatti du'e, banaw ni jaaran, calaa qabrihii, qabrii isaa irratti, masjidan, bootaa itti salaatan masjida jaaranii. Ulaa'ika, jarri sun, idaa maata, hoggaanii fi du'e, fiihim, isaan keessatti, arrajulu saalihu, gurbaan gaariin ka isaan keessa jiru hoggaanii fi du'e, aw takka alcabdu saalihu, gabrichi gaariin hoggaanii fi du'e, banaw ni jaaran, calaa qabrihii, qabrii isaati irratti, masjidan, masjida jaaranii. Wasawwaruu, ni tolchan, fiihi, masjida san keessatti, tilka suwara, fakkii isaa sun takka footoo isaa sun masjida keessatti tolchanii jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ulaa'ika, jarri sun, shiraarul khalqi, irra badaa uumaati je, irra hama uumaati, cinda Allaahi, Rabbi biratti irra hama, irra badaa uumaati je Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa. Fahaa'ulaa'i je, jarri sun, jamacuu, walitti qaban, bayna fitnatayni, fitnaa lama jidduu, fitnaa lamaa walitti qabatanii je ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fitnatil qubuuri, fitnaa qabriitii fi, wa fitnatil tamaathiili, fitnaa footoodhaa walitti qabatanii. Akkana jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi Ummu Salamaan itti himtu ergamaa Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam beeta kiristaana isiin agartee fi akkasumatti illee waan beeta kiristaana keessa jiru hoggaanii fi itti himte. Faqaala, ergamaan Rabbii maal je'een? Ulaa'ika, jarri sun, idaa maata fiihim, ummanni footoon achi keessatti isaan beeta kiristaana isaan keessatti kaayatan sun jeen, idaa maata, hoggaanii fi du'e, fiihim, isaan keessatti, arrajulu saalixu, gurbaan gaariin isaan keessatti ka jiru sun hoggaanii fi du'e, aw takka ammoo shakkii raawiiti, alcabdu saalixu, gabrichi gaariin hoggaanii fi isaan keessatti du'e, banaw ni jaaran, calaa qabrihii, qabrii isaatirratti ni jaaran, masjida fuudhanii jaaran. Akkuma amma biyya teenya keessa jirtu jechuu, hedduu mul'atti. Nama gaarii hoggaanii fi du'e fuudhanii qabrii jaaranii jechuu irratti. Wasawwaruu, ni tolchan, fiihi, masjida san keessatti, tilka suwara, fakkii isaa sun fuudhaniiti tolchaniifi jechuu. Ulaa'ika, jarri sun, shiraarul khalqi, irra badaa namaati jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, cinda Allaahi, Rabbi biratti ummata badaadha jechuu. Fahaa'ulaa'i, jarri sun, jamacuu, walitti qaban, bayna fitnatayni, fitnaa lama walitti qabatanii jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fitnatil qubuuri, fitnaa qabrii, qabrii gabbaran deemaniiti qabrii gabbaranii jechuu, fitnaa qabriitii fi, wa fitnatil attamaathiili, ammallee fitnaa fakkiidhaa walitti qabatanii jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fitnaa footoodhaa walitti qabatan. Walahumaa, Bukaarii fi Muslimiifis ni jira, anhaa, Aisha irraa odeeffamee, Rabbiin dalagaa gaarii sirraa haa jaalatu. Qaalat, ni jette, lammaa nazala birasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, hogguma ergamaa Rabbitti qubate dhukkubni, hogguma ergamaa Rabbitti bu'e dhukkubni jechuu, hoggaanii fiduuf deemu san, hogguma isatti dhuftee, xafiqa, ni seene ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, yaxrahu, darbatutti seene, khamiisatan, ansoolaa, lahu, keeysaaf taate darbatutti seene jette Aishaa radiyallahu anhaa. Calaa wajhihi, fuula isaatti irratti darbachutti seene ansoolaa isaa. عفوا، فإذا اختم، هقاني في أكامسي ukkaamame، bihaa, ansoolaa saniin hoggaanii fi ukkaamame, hagoogame, kashafahaa, ifirraa hifuudhaa jette. Faqaala, ni jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, wahuwa kadhaalika, haala inni akkasii jiru saniini ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jee. Maal jee? La'natullaahi, Rabbiin rahmata isaatirraa haa fageessu. La'natullaahi, abaarsi Rabbii isaan irratti haa jiraatu. على اليهود والنصارى. Yahudaa fi Nasaara irratti la'nanni Rabbi isaan irratti haa jiraatu. Ittakhadhuu ni godhatan qubuura anbiyaa'ihim qabrii anbiyoota isaanii ni godhatan masaajidaa masjida godhatanii bakka itti salaatan godhatan qabrii anbiyoota isaanii bakka itti salaatan godhatanii la'nanni Rabbii isaan irratti haa jiraatu jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo du'uuf deemu isaa lubbuun tun kokkee keessaa bahu jirtu jecha kana jee jechuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yuhadhiru ni sodaachisa ni baqachiisa maa sana'u waan dalagan kanarraa jechuu ni sodaachisa. Akkana jechuun ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam haala Yahudaa fi Nasaaraan dalagan kanarraa qabrii isaa akka ambiyoota isaanii godhan sanirraahi sodaachisa jechuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkanatti sahaabaa isaa sodaachisuu ture jechuu. Walawlaa odoo dhaalika sun argamuu baate, ergamaan Rabbii sodaachisuun sun odoo silaa argamuu baate, sodaachisuun ergamaa silaa baqachiisuun ergamaa odoo silaa argamuu baate, ubriza silaa ni mul'ata qabruhu qabriin isaa ni mul'ifama. Odoo silaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam odoo silaa dinniinuu baatee fi gaafa du'uu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaa lubbuun tun keessaa baasu bahu jirtu isaaniif dinniine jechuudha. Qabrii la'ananni isaanirratti haa jiraatu ummata Yahudaatii fi Nasaaraa warreen qabrii anbiyaa isaanii masjida godhatan. Isinis akka isaanii na godhachuurraa if eegaa je'eeti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaan sodaachisee jechuudha. Walawlaa dhaalika odoo silaa ergamaan Rabbi akkasan sodaachisuun silaa argamuu baate, ubriza silaa ni mul'ifama qabruhu qabriin isaa ni mul'ifama jechuudha. Mul'ifameeti namutu qabrii isaa san gabbara jechuudha. Ghayra annahu ammoo khashiya ni sodaatame malee, khushiya ni sodaatame malee, an yuttakhadha godhatamuu masjidan masgiida godhatamuu sodaatame malee, silaa ergamaan Rabbi silaa kana godhuu baate isaan kanuma godhatanii jechuu, qabrii godhataniiti itti fayyadamanii jechuu, ergamaa Rabbiitii sallallahu alaihi wasallam akkasitti gabbaranii jechuu. Kanaaf ergamaan Rabbii irraa dhoowwee jechuu. Akhrajaahu Bukhaarii fi Muslimiitu hadiisa kana baasan jechuu. Ni sodaatame malee an yuttakhadha godhatamuu masjidan masjida godhatamuudha sodaatame jechuu qabrii ergamaa Rabbii. Wali Muslimii Muslimiifis ni jira. An Jundubi ibni Abdillaahi رضي الله عنه قال ربي دلقا غاري سر هجالة نجي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي تين أجهي قبل أن يموت odoo hin du'in dura bi-khamsin guyyaa 5 hoggaanii fi isaaf hafe jechuudha. Odoonii fi ergamaan Rabbii hin du'in guyyaa 5 hoggaanii fi hafe, wahuwa yaquulu haala inni je'uun ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, inni abra'u ani nin qulqullaawa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ila Allahi gama Rabbittiin qulqullaawa, an yakuuna naaf tahurra lii naaf tahurra minkum isinirraa khaliiluun jaalalloon naaf tahurraa an Rabbii kiyyattiin qulqullaawa. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam khaliila jechuun jaalalloo keessaa fi gubbaa jechuudha. Ani gama Rabbii kiyyattiin qulqullaawaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, an yakuuna lii naaf tahurraa minkum isinirraa khaliilun jaalalloon naaf tahurraa isinirraa gama Rabbii kiyyattiin qulqullaawaa jee. Fa inna Allaha Rabbiin guddaan qad ittakhadhanii na godhatee jira. Khaliilan jaalalloo na godhatee jira. Rabbiin kiyya jaalalloo na godhatee jira. Kama ittakhadha akkuma godhatetti Ibraahiima Nabiy Allah Ibraahim alayhi salaam khaliilan jaalalloo akkuma godhatetti anallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalalloo na godhatee jira. Ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam jaalallee godhatee jira jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaw kuntu odooniifiin tahe. Muttakhidan kan godhatu odoon silaa ta'e, kaniin godhadhu odoo silaa ta'e, min ummatii ummata kiyyarraa khaliilan jaalallo odoo kaniin godhadhu ta'e, lattakhastu silaa niin godhadha. Abaa Bakrin Abbaa Bakrii niin godhadha, khaliilan jaalalloon godhadha. Walaw kuntu odooniifiin tahe muttakhidan kaniin godhadhu odooniifiin tahe min ummatii ummata kiyyarraa khaliilan jaalalloo odoon silaa kaniin godhadhu ta'e, lattakhastu silaa niin godhadha. Abaa Bakrin Abbaa Bakriitiin godhadha, khaliilan jaalalloo isaan godhadha. Alaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, alaa awaaj dhagayii dhaggeeffadhu, guurii gurraa fudhadhu, alaa dhagaya, wa inna man kaana qablakum warreen isin durarraa ni tahe, warreen isin dura kaanuu ni tahan, yattakhiduuna kan godhatan tahan, qubuura anbiyaa'ihim qabrii ambiyoota isaanii masaajidan bakka itti salaatan masjida godhatanii. Alaa dhagaya, falaa tattakhiduu hin godhatinaa, alqubuura qabrii masaajida masjida bakka itti salaatan hin godhatinaa. Fa innii ani anhaakum isiniin dhowwa, an dhaalika qabrii masjida godhachuu sanirraa isiniin dhowwa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Irra hedduu nama haa fudhannu, biyya teenya keessatti nama gaarii hoggaanii fi du'e maal godhan? Qabrii irratti ijaaran, qabrii isaanii san biratti ni salaatan, deemanii kadhatan. Qabrii biratti salaatuun dhowwaadha, hanga irraa fagaachuudha qabda, irraa fagaachuu qabda malee jechuudha. Kanaaf achi dhaqanii kadhachuunis achitti salaatuunis dhowwaadha, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nu dhowwee jira jechuudha. Faqad nahaa dhugatti ni dhowwe anhu isarraa fi aakhiri hayaatihi booddee hayaata isaa keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam qabrii masgida godhachuu kana ni dhowwe. Thumma eegasii ergamaan Rabbii innahu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam la'ana ammallee ni abaare. Wahuwa haala inni fi siyaaqi haala kokkeen isa keessaa fuudhamu jirtuun jechuu gara Rabbiitti. Haala ruuhiin isa keessaa ol fuudhamu jirtutti, takka gara Rabbitti oofamu jirtutti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni abaare jechuu. Man fa'alahu nama dalage haala kana jechuu, qabrii nama masjida godhatee achitti ibaadaa godhe ni abaare jechuu. Haya, wassalaatu ammallee salaanni cindahaa bakka sanitti min dhaalika sunumarraahi, qabrii masjida godhachuurraahi, salaanni qabrii biratti salaatuunis sanumarraahi, qabrii masjida godhachuurraahi takkuma jechuu. Wa in lam yubna yoonii fi hin jaaramin masjidan masjidallee yoo jaaramuu baatellee sunumarraahi. وهو معنى كن هيكا قولها جتشا عائشة رضي الله عنها خشياني صدات ملي أن يتخذ ودتمو صدات ملي، ودتمو صدات ملي مسجدا مسجدا ودتمو صدات ملي. إيجا سلا وني ساسون نمولي فما يجو مسجدا قراني خيستي عبادة قدام مليا. قبري إرجما ربي صلى الله عليه وسلم sodaatameeti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gartee sanirraahi isaan dhoowweeti malee silaa namuutu qabrii kana keessa godhaniiti isa gabbaranii jechuudha. Kanaafuu salaanni cindahaa isii birattis qabrii biratti min dhaalika sunumarraahi jechuudha. Waan garaagarummaa qabu hin jiru. Wa in lam yubna yoonii fi jaaramuu baatellee masjiduun masjidni yoo jaaramuu baatellee. Wa huwa ma'anaa qawlihaa jecha kuni jecha ma'anaa hiikaa jecha Aisha radiyallahu anhaadha jecha isiiti. Ka akkam jette? Khashiya ni sodaatame malee qabriin ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ayyuttakhadha godhatamuu sodaatame masjidan masjida godhatamuu sodaatame malee silaa walawlaa ubrida silaa dirreetti baafamaa jette silaa ni mul'ifamaa qabruhu qabriin isaa gaa. Haaya. فإن الصحابة صحابان لم يكونوا هنتان ليبنوا خنجارا هنتان حول. Moggaa qabrihii qabrii ergamaa Rabbitti kan jaaran hin taane, masjidan masjida ka moggaa isatti ka jaaran hin taane sahaabaan tokkolleen jechuu. Wa kullu mawdicin cuftummaan bootaatu qusidat kan hamilamte as-salaatu salaanni keessatti salaatamuun fiihi isa keessatti salaatamuun bootaan cuftinuu katti hamilamte faqad ittukhidha dhugatti godhamee jira masjidan masjida godhatamee jira. Bootummaan cufa kan salaanni keessatti itti hamilame kan itti niyyatame ni salaataa jettee jechuu. Faqad ittukhidha dhugatti godhatamee jira masjidan masjida godhamee jira. Bootaan sun siif masjidaa jechuu. Salaataatti niyyannaan Allahu akbar itti jennaan bootaan sun masgiidumaa beekadhu. Bal kullu cuftummaan mawdicin bootaatu yusallii kan keessatti salaatamu fiihi isa keessatti haya yusammaa ni yaamama takka ni moggaafama masjidan masjida ja'ameeti moggaafamaa jechuudha. Kamaa qaala sallallahu alayhi wa sallam akkuma ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam jeetti jucilat naafi godhamte lii jucilat ni godhamte lii naaf al-ardu dachiin masjidan bootaatti salaatan naaf godhamtee jirti. Wa xahuuran ammallee ta nama qulqulleessitu naaf godhamtee jirti jee ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Wali Ahmada bisanadin jayyidin Ahmadiifis ni jira. Karaa collee isaaf taheef karaa jabaa kan ta'e sanada jabaatiin ni jiraaf Ahmadiifis Rabbi rahmata isaaf haa godhu rahimahullahu ta'ala rahmatan waasi'a. An ibni Mas'uudin Abdullah ibn Mas'uud irraa radiyallahu anhu irraa odeeffamee Rabbiin dalagaa gaarii isaa haa jalatu marfuu'an ergamaa Rabbitti ol fuudhee jechu hadiisa kana. Inna min shiraari nnaasi irra badaa namarraa hiji ilaal irra badaa namarraa man tudrikuhum nama isaan dhaqqabde as-saa'atu qiyaamaan wahum ahyaa'un haala isaan jiruun jiran haala isaan jiruun jiran nama qiyaamaan isaanitti dhaqqabde irra badaan namaa walladiina ammallee isaanawwan yattakhiduuna godhatan alqubuura qabriiwwan masaajidan masjida godhatan irra shiraara namaa irra badaan namaa isaanii jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. ورواه أبو حاتم في صحيحه أبان حاتمي صحيح إساء كيستي أكن جي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إن من شرار الناس من تدركهم نما إسان دك أبدي نما إسان اتجيسي الساعة قياما وهم أحياء هالي إسان جرون جرن والذين أما اللي إسان ون يتخذون قدة القبور قبري مساجد مسجد ورين قدة سني الربدا نما إساني. رواه أبو حاتم في صحيحه أبا حاتم أديسي حديث صحيح قيستي يجو. هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم اهدنا هداك وجعلنا ممن يسارع في رداك ولا تجعل من خالف أمرك وعساك ولا تولينا وليا سواك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.